Qoqo asli adagaa tafaxro'an. Ifaa akka tokko godhi inni guutuun ifaan dhaamee jira. Na koottu mee. Koottu doktar. Sobdii bar. Sobaa hin jiru dhugaa rabbii chaarjiin sokkaa jeetiin wanta walitti hidhame tokko adda kute. Wayii. Maal kun? Viidiyoo ban. Viidiyoo ban. Viidiyoo bani. Aadamitti achi fiigi jedheen. Itti olla walla. Aadamitti Viidiyoo bani bilbiliif. yoo kan u'u jedhe. Kun haalaa barri an kakaarti. Aboo bannataachuu kottaa gaa mana natti hin qabatiniitii maal asu. Achi. Ayi. Mana keessaa gabba'i kaati. Aadamiin bira deemin dhufna ayyee. Gabbaay. Abdalla. Maki bira dhaqii ifaa laal. Viidiyoo bani si eeyna lubbuu alaa bahi ala dhaabadhu. Qomeen sirreessaanuu walitti. رصيدة دوس واحد لخدمة ادفع لي. Sanuu foddaa irratti. الرقم المطلوب لا يمكنه Cufata kunillee silkiin al tush tushu ka ollaa san jira. Qoy qoy qoy. Iyya ishee yoo manni kee achi si qabatan asii fiinee gayyaadha. Nafsulli nafsi. Ibsishaa aannan yookiin bishaan wayii itti qabame. Eh? Ibsishaa bishaan itti qabame. Hin gaggabe. Maki yoo achisitti jabaate miyuuti irraa of kaase iyyi nuuf gayyaana. Waan si wajjin gubannuuf hin qabnu. Wayi Ummu Seenaa qulfii eessa keessa reefu sii hulaa cufee deeme. Tartee bari siin fiigaa sitti ol. Fixaari Kiristoos. Saalim. Isi shalleen keessa gattaa. Haala jala kiyya. Akkam nagayaa biroo. Wallahi billahi jira akkamati. Ammoo nagayamaatu yaami qoya imaaraa keenyatti ibiddi qabate. Ibsishaa maal sii gosa deeme? Bilbilee bar bilbilu jira bar. Haa bilbilu jira. What's going on jiru jira. Eh. Drive godhaa jirta isa? Yaa dalagaa irraa hin galu jira. No dalagaa irraa beetiin nama bira ture achi amma mana deemu jira. Inni amma zuhurii nu biraallee. Maashaallah maashaallah. Akkam baradoon isin bira moosa isin bira samari amma. Amma samara. Nu takkaa baradoon bu'ee hin beeku. Baradoon biyya kan jiru. رصيدك الحالي أقل من 2 جنيه. Mannaa waggaa meeqa booda sagalee kana dhagaye. Sagalee silkii kana. Mee gabbaa ilaali makii fa'aa kaarabaa itti qabate. Eessaaba? Gorabeeti mana makii dhaqi ilaali haa seeraan achi jirti. Beera akka achi keessan jalaan guban. Kaarabaa wal connect godhe jette. Hiddi zimbilee barri laayquu piraanki malugu. Eh? Eh? Eh ade. Prank ነው? እኔ አላውቅም እኮ ያው። Ah, sorry, sorry, sorry. Haati seenaa achumaan si eeguu haftee jedhamu dhufaa ture. No, laaltee boru tolchisnaa dhiiseette haa piraankii isin hin goone jechuu fedheeteen. Isin akka nama kaarabaa beekumaattu hanqalaqalee dhaqee osoo isinitti qabateen wasiin fiinee gabbamu nu wayyu maal gooti dhaqe? Maalitti? Uumaan jenne lakki sorry. Galaan jirtu ture amma isin achuma buluu heddi. Kuttee warra as sorry. Jaartii ante fiisisee miti. Ebaan hin jaalatti bar bakka akkanaa kana. Jaarsaaf jaartii waltumtu waa gubachuu kana waa dhageennan isiin qananiisa mashannaqatteetuma dhaqxee taragaaga'uu minaamin hin jiru. Goobaziidha wallaahi no nama ajaa'ibaati Museenaa jechuun. Bakka sila Hin jaalatti bakka oduu dhiisi. Yoo jaarsaaf jaartii waltumtu fa'aa akka fiidee dhaqxee araara kana. Bikka san dhorki, bikka jaarsaaf jaartii san dhorki, maybe jidduutti waa ta'uu dandeessi. An amma jaarsaaf jaartii yoo wal lolan yoo gis takka takka bara ati Museenatti bar ati nan agartu malee osuma walitti haasofitanii yoo ija akka babaaste bari suuta jeetu manni dhufa jee deemaa baran. La waan haarawa kana dhaga'uun itti tola. Breaking news kana waan haarawa guyyaarraa dhaga'uu barbaade. Dhaamsitee haadha seenaa kaaraba. Booruu tolchisiisna dhiisii jettee humaan xuyne kalaas firraa dhiisane. Arraabsaa Maal jedhaattan? Maal jettan? La guyyaayyuu bar ilaalleeti mucattii kan keerraa qabadhu naan jedhee bar namtichi. Wallahi. Mana siin turre, isiin maakiin mana hin turre. Wallahi. Wallaahi. Wallaahi seenaa irraa eegii naan jedheen beekame namtichi intiniin sun. Maanatti himin duubaati amma durallee bar manni kiyya ifaan qabatee ture miti. La jechuun bakka ganama nan Murtii dhufa qabdee jedhee ture bara kalaas duuba. Tolchiin akkasiin biran dhufne maaliif akkas ta'e minaamin naan jedhee bakka bor tolchittaan jedhee. Haddaadha ofirraa jijjiiri. An chaarjii itti suunaan bar numa dhaame qat jeetuma jechuu waamumaatu wanni jee. Ta'e garuu ati Ni rifadhe dogongoraan barsan. hirriba keessa kaatee karaa sanaan deemuu hin qabdu. Irrifattere. Eegaa gisee sagalee dhaga'u rifadhe gaa sammoota isin yaamire duuba amma ifa mana guutuu dhaamee isiniin jaaree kilaasii qofaa dhaamee hundeen dhuftarree. Amma silkii yoo chaarjii fixate maaliin haasoftaree bor? Saalooniin ifaan ni jira bar. Wanni kontaatni akkam ta'e ni beektaa? Laa dhugaadha guduraa bar mana guutuu dhaame. Garuu gisee bar ifaan takka adagaa fidee bar kontaatni ifiif deebisaa bar. Ifii deebisee manni guutuun dhaame san booda deemeetiniin bikka san tuqe giseen tuqu manni guutuu ifee kilaasiin immoo hin ifne jechuudha. San booda kilaasii rakkoo keessa akka ta'e beekee jechuudha. Amma isin Haga tolfattu haga borusii tolchanii maaliif nu biratti hin baqannete baqattummaa maa korogaltummaa nutti hin gallere? Ayi asuma naa wayya. እሺ አሁን ወደ አደን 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 አጀንዳችን እንመለስ። ibsishaa jirta? Jiru ibsishaa? Waxaarii. Abboo sagalee isaa dhaga'uu feena nu laala. Ibsishaa? Silaa maqaan. Ati kanaaf maraayu caqasuun feeta brother. Jaalfadhi as deebi. Jaarsummaa isin waamanneen afaadha seenatti. Akkam jirtan? Maal si galche? Nan galchu just suma gaafadheeti malee. Yaa. Erga 3 miliyoona booda akkam nu dubbisullee diddanii haa nagiyumaa fi hulallee dhadhooyneen irraa banuu diddanii. An buna dhuguuf hin dhufee waraana. Siifi Museen nagiyaa biyyi nagiyaa maas ulaan irraan banne. Eh? Anuma akkuma duraanitti buna dhuguuf hin dhufe malee waan takka yaadee hin dhufne bar. Naa ijoollee baay'een deeggartoonni kee makii bira kaadhu birrii naan jedhan immoo makiin ta'uutti koo waan biraatti harkaa qabaa sarginna jala godhattee si shakkee beek. Rakkoon hin jiru baranii amaanaan hin jabeessa. Ani nama jaalallee qabu qaadhimaa qabu jaarsa qabu bira kaa'atu ne dhufa. Maal rakkoo qabanii irraa fagoo jira namatti hin jiru bar. Akkatti yoo ilaalu waa dhalaa single bira malee hin kaatin naan jedhaa jirti qalbii. Single biran kaayetiin anaatu siin jee. Akkam waaree? Ana bira hayyadna malee maallaqa san namni tokko si eeguu hin danda'u doktar. Ati ijoollee natti ergite namni baay'een makii bira kaadhu makii bira kaadhu ani immoo si bira kaachuun barbaadu si shakkeera. An maakii deemaa jaan jee osoo hin ta'in. Akkamitti amaanaa namaa akkamitti akka jabeeffamu waa'ee amaanaa irra dubbannaan Namisha, thank you so much. Aye. Maallaqa dooktara keenyaa sun si bira haa ta'u jaan uummanni murteesse. Egaa waa'ee harka uummataa darbitaa gaati. Uummanni guutuun akkas jedha, garuu ansi bira kaa'achuu qalbiin na sodaata. Akkamitti si sodaate, dooktar? Eh? Akkamitti si sodaatti? Maal beekaa, anchi duraan sillee shakku waan si shakkuuf wallaale. Siif haadha seenaa na shakkisiisu eegale birrii miliyoona 3 kun. Yoom dhumata lubbuun dhaabbatte? Yoom dhumata badhaasni kiyya sun? Yoom dhumata? Obsi. Allaha ma'a saabiriin. Hin qaraati, jaartiin natti argitee dhaabatte. Inna Allaha ma'a saabiriin jette. Ni beeyna sani yoom dhumata, Museenaa? Noovembar 21. Maal isaa? Bakka amma sumaan nyaate jechuudha, dooktar. Maalleen kun kaayiroo galuu qaba inneeti bar admaa dha'u jira. Kafiinjeer. Ati faati faata jiimii seentan isin? Nageenye. Maa viidiyoo arge bar. Yaa caalanii bara. Mana jijjiiranne malee. Mana duraa sammaa jijjiirtan. An mana jijjiira, ati faati immoo dheengadda seente. Jijjiiramuu dandeessin irratti haati faati. Eh? Haati faaxee mudhii soorsata kun qabeettee murteeffattee. Borcii balleessuufi. Haati faaxee hin dhageessuun sin jeeksa dalaytu ispoortii, maashaallahi. Wallahi. Dhugaa rabbi akkatti isiin fiitu bar. Eh. Sodaachisti. Waanuma qabsoo keessatti. Duf jedha. Sibiilli jalatti gad hin cabu. Lakki. Eh? Hin cabu. Amma inni duraanii barna jennarraa fagaatee bar. Makiinaa atteerum taana. Sa'a meeqa deemtan isin keessa? Kophaa kiyya annoo as seenne, asuma seenne egaa kanuma wanni isan seenne koosharii bira seenne barachii bikki sun nurraa fagaatee boonarraa fagaatee an. Wallahi. Wallaas dammoo kophaatii egaa gaaf sanaatti faaxina olii wayi dareeti. Darai. Kophaatii deemuu na dabbare. Maasha Allah. Eenyuun xumuuf jira? Lola wayitu fuula kanarra jira. Eh? Eh. Ani booksii barataa jira. Maaliif karoorri keessa? An karoora kiyya jabaachuudhaaf yoo namni lafa na qaqqabe jee. Ofirraa qabuuf. Lafa qabachuudhaaf jabaadhee. Doktar. Qaadhimaa kee eeggachuufi. Hin kofalchiisin. Haadha seenatti illee maan deeminaare? Biiziidha itti an. Maali? Gaafadhu waan biroon. Yaa bint. Arseena. Ammuma as turte tarte. Waa bakka takka ta'etti miila kanatu wannoo qaba. Ramadaana kanaaf quraana fixu malee itti kakattee dhaabbattee jirti jaartiin tantee. Dafi niyyadhu waan isii shallamtu. Ani moo yoo isiin daftee buufte warqii bituu feeta. Ramadaana irratti ni fixxi. Jaal Fadiiloo dheessa badesin. Doctor, Fadiil. salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Maali jirta, Doctor kiyya, fayyaa? Faaya faaya, intala xiyya hangafaatii wajjaasaa jirra waa'ee jiruuf jireenya kan. Maasha Allah, maasha Allah. Maaki, Wayee Fadiil maa badde? ازيك يا بنت الحلال؟ Eessa badde yaa jaal Fadiil keenya? Tiktookin si malee hin bareedu. Doctor kiyya, amma waqtii Christmas beektaa nu bira. Ama faranjii, amata faranjii haaraa kanaa dhiyaate, dalagaan amma busy beektaa. Biyya faranjiitti akka namni birraa akkasitti oomisha dafee alaa galfatutti, keessattuu nu bira gizeen oomisha akka gaarii galfannee raahaa goonu san waan ta'eef busy ta'e wallahi dalagatti. Maal innaa jirtan isin, nagee qabdan, hedduun isin yaadanu.